guutuu dhiira guutuu waaqa guutettan. Waaqummaa isaarraa isin hin gaafanne. Dhiirummaa isaatiin namummaa isaatiin fuudhe moo hin fuune? Hin fuuneemi? Mee mee amma obbo Mo'aas isin waan Yesuus nama hin fuune. gaafatanii galatooma tokkoffaa mucayyoo tana mee ta deebii kanan deebisa jettee nama cinqitu tana hin dhageeffanna Laa gaafadhaa deebisaa deebisi. jettee malee barre inni deebisaan jenne isin yoo Lakki gartee sirrii haasoftan. deebisaa hin jedhe abbee naatti hin bu'in abbee. Ani sittuun dubbanne namicha baay'ee na aarse. Ila Namichallee tuquu Yesuus qabaa. hin fuune barsiisaa Nama lafa wal kanarraa ergamaadha. Yesuus ergamaadha. Luqimsi ergamaadha. Ergamaa Rabbiiti. Inni ergamee dhufee nu barsiisee eh, inni akkamitti dhalate Maariyaam irraa dhalate. Maariyaam irraa dhalate nu barsiisuufi malee Yesuus fuudhee dhalchee hin jiru. Tokko jedhe liqimsi bareeddu. Amma maaltu jira sitti moo? Nuti fakkeenya isaa taanaa kan jettu immoo fakkeenya isaa ta'uu hin dandeessan. Ilmi Addaamii fi Yuwaan Addaamiin uume Yuwaanin cinaatti uume ilmi namaa akkasitti uumame isaan immoo akka fakkeenya nuti wal fuunee ilmi namaa kun dhalee dhalchuu taasise. Soba Akkas. Inni sobaa miti. Ani ammallee bar Yesuus ergamaa karaa isaatiin jireenya Gaafiin jireenya akkasii abbaa miti. keenyaallee argachuu dandeenya. Jireenyis karaanis isa jedhee bar. Sii Gaafiin galee? akkasii miti urji. Gaafiin ustaaza akkasii miti. Gaafiin ustaaza akka inni siin jee ani nabi Muhammadiitu fuudheefin fuudha isarraa laalladhee fuudha. Nabi Muhammadiitu Waaqayyoof sagadeefin akkaataatti sagadan isarraa laalladhee sagadaa siin jee. Ati hoo Eenyuutu Yesuusiin fuudhe moo eenyuutu fuudhee fuudhee isarraa laallattee heerumu jirta? Sii galee gaafiin amma? Gaafii kana amma mucayyoo tanaa dabarse isii gaafadha mee hin beeka eega jette. Isiis ta'ee siis Aleksis namnummaan kiristaana ta'ee guutuu deebisuu danda'a. Amma isima gaafadha isimaaf dabarsaa mee. Isiin illee namuma heerumu kiristaanaa miree namuma Mee akka kiyyaati. maayikii qabadhu bakka ati Alex dhiisi. Ayyee. Alex hojii haasaa ustaas. Qoy Akkam wait jirtu nagaan fudhachuu isin dhufe. Baay'ee hangas hojii dubbadha. Nagaa Alex. sanii ooluma abdiin fa'a akkam nagaa jirtu? Nagaa nagaa alhamdulillah. Oh, Alex, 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 የጌታ ሰው የጌታ ሰው Gantee. baga nagaan dhufte baga nagaan dhufte xalhaan illee akkuma kiyyaa wal keessuma jirra baga nagaan dhufte Keessummaa bro kee nama tasgabbaa'aadha xalhaa nimi Baay'ee. maal ee ee keessummaan baga si nagaan dhufte akkam jirta nagaa Welcome jennee ol sorry kaanee sorry Nama ee tasgabbaa'aadha. ustaaza Dila dubbachaa kanaaf jiru cal jee taa'e. ee nama tasgabbaa Taphni addaati keessan baay'ee namatti tola. haasawaa turre nama Jalqaba irraa ajaa'ibaati namatti tola. Eeywa, baga nagaan dhufte anaa dhufu siin jenne. Ustaaza dubbachaa jiru kanaaf callifne beektaa gidduudhaan kanaaf callisne akkanumatti yaadaan garuu si simanneerra jechumaaf. YouTube Garee Shahaadaa Subscribe gochuu hin dagatinaa.